Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hundumti keessanii biyya keessa, biyya alaa kan jirtan, yeroo kana carraa Waaqayyoo nuuf kennee jira. Yeroo itti sagalee Waaqayyoo dhageenyu, yeroo itti Waaqayyoon waliin waaqeffannu in ta'a. Hiriyoota keessaniif, namoota sagantaa kana hirmaachuun irra jira jettan hundumaaf share gochuu hin dagatinaa. Namni Waaqayyo isinii kadhata. Ani nama Waaqayyoo bookaa wajjin jirra, muka Daawwitis jira na duuka. Isinii kadhannaa, sagalee Waaqayyoo waliin hin dhageenyaa. Waaqayyo immoo qilleensa keessan goree sagalee qabaa, namas hin fayyisaa. Waaqayyo akka inni nama gargaaru abdii guddaan qaba. Kanaaf yeroo gaarii isiniif haa ta'uun jedha. Waaqayyo ayyaana isiniif haa baay'isu, eebbifamaa jechuu barbaanna. Amma kallattiidhuma yeroo faarfannaa kana dhaggeeffachaa isaan booddee sagalee Waaqayyo waliin dhageenyuun ta'a, eebbifamaa. Hallelujah. አላለቀም ገና፣ ይቀጥላል፣ ገና ይቀጥላል፣ ይቀጥላል። እኔ የጀመረው ይቀጥላል፣ ገና ይቀጥላል፣ ይቀጥላል። ህልሜ ሰፈር አይቀርም፣ ህልሜ፣ ህልሜ ሰፈር አይቀርም፣ ህልሜ፣ ህልሜ መንገድ አይቀርም፣ ህልሜ፣ ህልሜ መንገድ አይቀርም፣ ህልሜ፣ ህልሜ ሰፈር አይቀርም፣ ህልሜ፣ ህልሜ ሰፈር አይቀርም፣ ህልሜ፣ ህልሜ መንገድ አይቀርም፣ ህልሜ፣ ህልሜ መንገድ አይቀርም፣ ህልሜ። ትንሽ ዘግየት ተረጋጋ ብሎ ሊያስቀረን ማነው የሚቆም ከሰማይ ሰምቶ? ድቆ ይክዳል ክብር ተሞልቶ። ፀሐይ ሳትጠልቅ አይሆንም ማታ፣ መቆም አልሻም መዘግየት ላፍታ። ጭንገፋ በኔ ዘመን አይሰራም፣ ጭንገፋ በኔ ዘመን አይሰራም፣ ጭንገፋ በኔ ዘመን አይሰራም፣ ጭንገፋ በኔ ዘመን አይሰራም። የሕልመኛው ዘመን ጊዜው ደረሰና ከወህኒ ቤት ወጣ አስቸኮሎት። እግዚአብሔር ከሰማይ ስላዘነላቸው ሞቷል የተባለው ነቅሶ ጠበቃቸው። በጅምር የሚቀር ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ። መንገድ ላይ የሚቀር ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ። ሰፈር ላይ የሚቀር ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ። ተወርቶ የሚቀር ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ። ትክክል ነው ያየሁት፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው የሰማሁት፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው ያየሁት፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው የሰማሁት፣ ትክክል። ሜላ ባላ ሃሌሉያ። እንዳልሄድ የከለከለኝ፣ እግሬ ላይ ገመድ አስገብቶ መንገዴን የዘጋ፣ ወጥመድን ዘርግቶ፣ እርግማን አጥቀው ቢሰለፉ አይችሉም እኔን ማዘግየት። ወጥመድ ተሰበረ ሲጨመር ቅባት። ቃል ያለው መቼም አይወድቅም፣ ቃል ያለው መንገድ አይቀርም፣ ቃል ያለው። ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ሰፈር ላይ የሚቀር ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ተወርቶ የሚቀር ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ። ትክክል ነው ያየሁት፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው የሰማሁት፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው ያየሁት፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው የሰማሁት፣ ትክክል ነው። ማየቴ ለምን አስገባቸው? ጌታ ነው ያሳየኝ ሕልሙን በትንሽነቴ ከፍቶልኝ ዓይኔን፣ ጀማሪው ነገ ቢያደርሰኛል ያስረኛል፣ በጠላቶቼ ፊት ቀብቶኛል። ቃል ያለው መቼም አይወድቅም፣ ቃል ያለው መንገድ አይቀርም፣ ቃል ያለው አውሬ አይበላውም፣ ቃል ያለው መቼም አይወድቅም። የሚቀር ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም። Hinaradato kamamana sekamora larade konama sekamaralos. ህልም የለኝም እኔ። Hidako dakano takibarado jokomara larado sekamara. ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ተወርቶ የሚቀር ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ፣ ህልም የለኝም እኔ። ትክክል ነው ያየሁት፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው የሰማሁት፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው ያየሁት፣ ትክክል ነው፣ ትክክል ነው የሰማሁት፣ ትክክል ነው። Waaqayyo gaafa nu waame jireenyattan sin galcheedhe malee Ameen. du'attan sin galche hin jenne. Ameen. Dhaloota warra jireenya qabanidha. Ameen. Lafarraas waaqarraa. Ameen. Nama baay'eedhaaf kan hin galle jireenya lafarraatti malee, kan gale jireenya lafarraatti malee jireenya waaqarraa miti. Namni kan inni abdii kutatus kan inni badus tokkoof tokko hamma jireenyi waaqarraa hin galleefitti, hamma arguu hin dandeenyetti, otoo argee immoo otoo galeef immoo abdii hin kutatu, akka baduutti isaaf hin galu ture. Kan galuufin irra jiraatu silaa otoo argee otoo galeefi akka jireenyi jiru otoo galeefi, jajjabina haalli kamiyyuu yootti dhufe, rakkinni hamaa yootti dhufe, dukkanni hamaan kamiyyuu yootti dhufe, dura koo jireenyatu jira, kana darbee aduu gaarii tokkotu jira, kana darbee jireenya gaarii tokkotu jira wanta jedhu tokkotu isatti dhaga'ama ture. Kanaaf ati biyya jirtu taa'ii haala keessa jirtu dhaabbadhuuti, Waaqayyo galgala kana karaatti naftu mata duree jedhu siif fidee dhufeera. Ameen. Karaatti naftu mata duree. Mul'ata karaatti hafaa qabattee hin jirtu. Eebba karaatti hafu tokkotu siin qabu Waaqayyo. Ati gaafa manaa baate waan karaatti hafaa tokko qabattee manaa baate? Lakki, ati iyyuu mul'ata qabda akka dhuunfaa keetti. Ani fakkeenyaaf mul'ata hin qaba. Vision አለው አይደል? Miti namichi eenyu maqaan isaa? Martin Luther King. I have a vision. I have a dream. Mul'ata hin qaba. I have a dream. Haleluuyaa. Abjuun qaba. Ameen. Mul'atan qaba. Ameen. Kaayyoon qaba. Ameen. Garan itti deemuun beeka. Lafan naquun beeka. Biyyan naquun beeka. Iddoon naqu tokkoon beeka. Galman qaba. Hallelujah. Beenteen galma qaba. Ameen. Namni Waaqayyoon beeku galma qaba. Iddoo qaba. Mana qaba. Hallelujah. Kana irratti namu Ameerikaa ga'ee namu. Itoophiyaa ga'ee namu. Waan tokkorra ga'ee namu galma qaba. Hallelujah. Haalelluuyaa. Ilaa sagalee kanan isiniira, namoota Waaqayyoo, yaa saba Waaqayyoo. Ani sagaleen qaba karaatti nafu jedha. Ani sagaleen qaba karaatti nafu. Hojii Ergamootaa boqonnaa 27 lakkoofsa 21 kaasee nan dubbisa. Namoonni yeroo dheeraadhaaf nyaata lagannaan, Phaawulos ka'ee isaan gidduu dhaabbatee, "Jara nana, rakkinaaf badiisa kana ooluudhaaf dubbii koo dhaga'uun Qaareexisii ka'uu dhiisuun hin ta'a ture. Amma garuu isinan gorsa, jabaadhaa. Ameen. Markabicha malee isin keessaa lubbuun nama tokko iyyuu hin badu. Ameen. Waaqayyo koo isa ani kan isaa ta'e hojjedhuuf biraa ergamaan eda halkan na bira dhufe, 'Hin sodaatin yaa Phaawulos, mootii warra Roomaa dura dhaabbachuuf jirta. Kunoo Waaqayyo ayyaana isaatiin namoonni warri si duukaa jiran hundinuu du'a akka oolan hin godha' anaan jedhee anaa mee ameen jedha. Kanaafis jabaadhaa yaa jarana, akkuma ergamichaan anatti hime akka inni ta'uuf Waaqayyotti nan amanadha. Ameen. Ila markabaan biyya Ixaaliyaa dhaquun keenyatu murtoo ta'eedhaan. Gaafa isaan markaba kana yaabbatanii ka'an garuu waa namaatu isaan mudateen. Bubbee cimaatu isaanitti ka'e. Qorra cimaatu isaanitti ka'e. Boqonnaa 27 guutummaa isaa dubbifadhaa. Bubbee cimaatu isaanitti ka'e. Qorra cimaatu isaanitti ka'e. Bidiruun isaanii gar malee raafame. Halkaniif guyyaa utuu midhaan hin nyaatiin guyyaa 14 ga'anii. Ifa aduu utuu hin argin guyyaa 14 ga'anii. Dhiphina guddaatu isaan mudate. Du'atu isaan mudate. Yaaddoo du'aatu isaan mudate. Namni achi keessa jiru namni abdiin kutanne hin jiru. Galaana furadhaa. Gaafa markabi caccabu, markabi keessan keessa jirtan gaafa caccabu, gaafa bishaanni markaba keessaan namatti ol galu, gaafa utuun argu aduun argin guyyaa 3 ga'an, guyyaa 4 ga'an. Ooluudhaaf fala isaan falatan akkas godhan. Qabeenya isaan harka jiru hundumaa galaanatti naqan. Falli hin dhibe. Namni hundinuu hin raafame. Namni hundinuu kan isatti mul'atu du'a. Yaaddoo du'aatu isaan raase. Ergaan sii qaba. Maa inni yaaddoo du'aa ta'e kan si sodaachisaa jiru? Kan mana kee sodaachisaa jiru? Kan dura keetii si sodaachisaa jiru? Hin ceetu kan siin jechaa jiru? Barana hin darbitu kan siin jechaa jiru? Barana galma hin geessu kan siin jechaa jiru? Barana narkaan baatu kan siin jechaa jiru? Tsoomaaf sagadaan kan dadhabde, kan hadhaadhaan kan dadhabde, irratti eegdee kan dadhabde, amma dur na galaafate, amma dur kan na galaafate jechaa jirtu. Ergaan sii qaba, maqaa Yesuusiin hin ceeta. Hin ceeta maqaa Yesuusiin. Hin ceeta maqaa Yesuusiin. Haala sodaachisaa kana keessatti, haala nama yaaddessu kana keessatti, haala rakkinaa kana keessattiti Waaqayyo ergamaa isaa ergee Phaawulositti dubbate. "Yaa Phaawulos, hin sodaatin" ittiin jedhe ergamaa isaatiin Waaqayyo. Atis waan taatu, namooti si duukaa jiranis waan ta'ani, namni isin keessaa du'u hin jiru. Isin waan taatanii markabicharraan kan hafe, markabicharraan kan hafe isin keessaa lubbuun nama tokko iyyuu hin badu. Atis hin ceetaa, atis hin ceetaa, namooti si duukaa jiranis hin ce'u, atis hin ooltaa, namooti si duukaa jiranis hin oolu, mul'ati keessan hin oolaa, abjuun keessan hin oolaa, isin hin ooltu, isin irraa haftu jedhe Waaqayyo. Akkeetti sodaa du'aa irraa cabse. Ameen. Kanaaf Phaawulos achii ka'een, "Warri nyaachuu dadhabdan kaa nyaadhaa, kaa dhugaa. Amma sagaleen dhufeera. Ameen. Warri nyaata lagattan kaa nyaadhaa, kaa dhugaa, gammadaa. Sagaleen dhufeera Waaqayyo bira." Ameen. Galgala kana sittan himaa, ani sagaleen dhufeera Waaqayyo bira. Ameen. Kai maqaa Yesuus Kiristoosiin. Sodaa du'aa kana keessaa kai maqaa Yesuusiin. Raafama kana keessaa kai maqaa Yesuusiin. Yaaddoo kana keessaa kai maqaa Yesuus Kiristoosiin. Karaatti naftu siin jedheera Waaqayyo. Hin nyaatamtu siin jedheera Waaqayyo. Maa inni bubbee ta'e mana kee raasaa jiru? Bubbee hamaan mana kee raasaa jiru maalidha? Bubbee hamaan jireenya kee raasaa jiru maalidha? Laabaa jaalaa baara laaba. Maalidha? Maalidha? Siifan qaba ergaa. Dhukkuba moo? Dhaba moo? Maalidha? Hojii dhaba moo? Kisaaraadha moo? Maal inni si raasaa jiru? Bubbee hamaa ta'e inni mana kee raasaa jiru. Bubbee hamaa ta'e inni gaa'ila kee raasaa jiru. Bubbee hamaa ta'e inni fayyaa kee raasaa jiru. Waaqayyo galgala kana yoo amante ergaa si ergeera. Ati kan bubbee kanaa waan taatu. Ameen. Inni bubbee kana sitti kaase ofiin bada. Bubbichaan markabichaatu bada. Bubbichatu bada malee ati hin baddu. Isa si raasetu bada malee ati hin baddu. Ameen. Isa si sodaachisetu bada malee ati hin baddu. Ameen. ዋጃላ ባባ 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 የእግዚአብሔር ሰው ይህ ሰዎች አይጠፉም። አሜን፣ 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 አሜን። Hin badan sabi kun. Sanyiin balleerraatiif dhalanne nuyi. Jireenyi kee kan inni dhalate kan ati dhufte sanyiin balleerraa malee sanyii badurraa miti ati. Obboleessa koo, obboleettii koo, waan tokko sitti hima. Ati sanyii badurraa miti. Ila sagalee jalqaba kan akka dhufe waan akka jedhutu dhufe karaatti naftu. Wanta jedhu nuyyuu amannee dubbanna, sagaleen olii dhufeera. Macaafni qulqulluun gaafa dubbatu sagaleen kun bokkaan akkuma samiirraa bu'ee waa godhu otoo waan biqiltiin gara kootti hin deebine sagaleen ana biraa ba'us akkasuma jedhe. Galgala kana nan dubbadha. Sagaleen dubbatamu kun jireenya kee irratti waan godhu qaba. Mana kee irratti waan godhu waan Hee qaba. baara laabaa Biizinasii kee irratti waan godhu qaba. Ameen, ameen, Gaa'ila kee irratti waan godhu Ameen, qaba. ameen, ameen, Tajaajila kee irratti waan godhu qaba. Haalleluuyaa. Ameen, ameen, ameen. Mul'anni kee dhabinsaan jibbamuudhaan ari'atamuudhaan karaatti nafu. Haalleluuyaa. Ameen. Paawulos gaafa dubbatu wanti Kiristoos irraa gargar nu baasu yookiin duubatti nu hambisu, gargar nu qoodu, mul'ata keenya waan nuyi qabannee manaa baane gargar nu qoodu maali jedhe? Jibbamoo, beela'uudha moo, dhabuudha, daaruudha kun tokkoyyuu hin jiru. Haalleluuyaa. Ameen. Mul'anni kees karaatti nafu, abjuun kees karaatti nafu. Sittan hima, nama Waaqayyoo, galgala kana ergaa kanan sii qaba. Ati salphinni sii fidee dhufe isatu salphata malee ati hin salphattu. Phaawulosiin akkana jedhe: markabichatu caccaba malee isin hin caccabdani. Markabichatu caccabee badduu ba'a malee isin hunuma ceetu. Ameen. Waan nama nyaatu keessa darbitu. Waan nama balleessu keessa darbitu. Ibiddicha keessan darbita. Ameen jedhiin harkaa fudhadhu ergaa kana. Kasse kabos. Ibidda sitti ka'e kana. Ibidda mana keetti ka'e. Ibidda gaa'ila kee irratti ka'e. Ibiddichi ofii ibidda ta'e gubata malee ati hin gubattu. Ameen. Atiif manni kee keessa darbitu. Ameen. Galaanni kun siif mana kee hin liqimsu. Inni si liqimsuu ba'e barana ofii liqimfama. Ameen. Inni si balleessuu ba'e barana ofii bada. Ameen. Ergaan sii qaba. Si salphisuu inni dhufe ofii salphata. Si qaanessuuf inni ba'e ofii qaana. Si cabsuu inni dhufe ofii caba. Inni si waraanuu ba'e ofii waraanama. Inni si balleessuu ba'e ofii bada. Maaloo ameen jedhi. Ergaa kana fudhadhu. Ergaa kana fudhadhu. Ati lafa Waaqayyo jedhe numa geessa. Ameen. Ati lafa Waaqayyo jedhe numa geessa. Akka jedhe Waaqayyo. Ati yaa Phaawulos jedheen mootota warra Roomaa dura bor dhattee dhaabatta. Ameen. Ati numa dhattee dhaabatta. Anatu si waame, ati karaatti naftu. Ameen. Anatu si waame, ati hin baddu. Ameen. Anatu si waame, ati hin baddu. Ameen. Isa si balleessuu ka'eetu bada malee. Ameen. Kiyyoo sanaan ati hin qabamtu. Warra kiyyoo sii qopheessetu kiyyoo sanaan qabama. Ameen. Fannoo sana irratti ati hin fannifamtu. Warra fannoo sii qopheesse fannicha Tela yaabbata. rasse kamara Maaloo toso. ergaa kana fudhadhu. Lata Mana kee kasse irratti kamara dubbadhu. toso. Jireenya kee irratti Mata dubbadhu. kato kamara Bultoo kee irratti kamara. dubbadhu. Ila raba Gaa'ila kee raba irratti raba dubbadhu. kamara sota Reekata yaala baabaa Ameen, baabaa. ameen. Barana hin baddu. Ameen. Isa si balleessuu dhufe bada. Ameen. Ilaa xoofoo sana Ameen. diina keetu dhuga. Ameen. Kiyyoo sanaan diina kee qabama. Ameen. Boolla sanatti diina kee kufa. Ameen. Saaxinii sanaan diina kee awwaalama. Ameen. Boolla sana seexanatu gala. Ameen. Diina keetu gala. Ameen. Diina keetu gala. Ameen. Ati hin galtu. Ameen. Ati hin ceeta. Hila rasse Eessa keessa kamara darbitee rabora ceeta? dababa kasse. Bubbee keessa darbitee ceeta. Ameen. Mana mudate hin jedhin. Ameen. Bubbee makana keessa darbita. Ameen. Bubbee makana keessa darbita. Ameen. Ibidduma keessa darbita. Ameen. Akkas jedha. Galaana keessa gaba deemtu galaanni si fudhateen sokku. Yaa. Ibidda kee keessa deemtu Hila rasse ibiddi si kamara. arrabi ibiddaa sin gubu. መንገድ ነው። Waashaa baabaa. Laara Ati laata lafa Waaqayyo jedhe hinuma geessa. Ameen. Ati lafa Waaqayyo jedhe hinuma geessa. Ameen. Mul'ati kee hinuma ga'a. Ameen. Abjuun kee hinuma ga'a. Ameen. Karoorri kee karaatti nafu. Ameen. Abjuun kee karaatti nafu. Ameen. Ayyaanni kee karaatti nafu. Ameen. Fayyaan kee karaatti nafu. Ameen. Gaa'illi kee karaatti nafu. Ameen. Galgala kana ce'umsa godha. Ameen. Ijaarsa godha Waaqayyo. Ameen. Gaa'ila ijaara Waaqayyo. Ameen. Nagaa kee ijaara Waaqayyo. Ameen. Fayyaa kee ijaara Waaqayyo. Ameen. Bultoo kee ijaara Waaqayyo. Ameen. Mul'ata kee ijaara Waaqayyo. Ameen. Wayyoo, wayyoo, wayyoo. Ameen. Hin ijaara Waaqayyo. Hila raata Hin ijaara Waaqayyo. Shekamara. Saba kanaaf ijaara Waaqayyo. Yes, ameen. Waan diddiigame Hin ijaara. wayi ijaara Waaqayyo. Inni ijaara Waaqayyo. Waan seexanni diige, Yaa, hin waan ijaara. biyyi lafaa diige, Yee. waan haalli diige, Dhugaa. Waaqayyo deebisee ijaara. Ameen. Sagalee isaan ijaara. Ameen. Sagaleetu dhufe. Ameen. Jalqaba sagalee ture. Ameen. Sagalichi Waaqayyo bira ture. Yaa. Sagalichi ofii masaa Waaqayyo ture. Lakka jedha sagalee Waaqayyo. Gooftaan Yesuus Kiristoos gaafa Horaa hojjetamuu lafa fedhu kosa kababa. sagalee koo isinii kenneera jedhe bartootaan. Waan malaa sagaleetu sii dhufeen. Bantiin Waaqaa sagaleen ijaarame. Hallelujah. Lafti kun sagaleen dhaabbate. Sagalee. Wanti hundinuu sagaleen ta'e. Sagalichaan. Kanaaf amma sagalicha ergeeti Waaqayyo. Phaawulosiin du'a oolcheen. Phaawulos qofa miti. Warra isa duukaa oolchan namoota 200 wayi. Namoota 200 wayi. Amma nama sagalee kana dhaggeeffachaa jirtu. Sagaleen mana kee oolchuu dhufeera. Ameen. Sagaleen mana kee oolchuu dhufeera. Ameen. Sagaleen gaa'ila kee oolchuu dhufeera. Ameen. Sagaleen fayyaa kee oolchuu dhufeera. Ameen. Sagaleen mul'ata kee oolchuu dhufeera. Ameen. Dhufeera sagaleen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Maataa yaalaa baajaalaa. Sagaleetu dhufe. Sagalee dhufe. Sagalee dhufe. Ameen. Mana keetiif, Ameen. gaa'ila keetiif, Ameen. nagaa kee kan Ameen. deebisu, bojuu kee kan deebisu. Ameen. Sagaleetu dhufe galgala Ameen, kana. ameen, ameen. Eeyyee, sagalee. Sagalee. Amani sagalee makan bakka Ameen. otoo sagalee kana dhageessuu hin fayyite hin gargaaramu. Ameen, ameen. Waaqayyotu si gargaara. Ameen, ameen. Jireenya keetu hiikama. Ameen. Jireenya keetu du'a harkaa ba'a. Ameen. Halleluuyaa. Ameen. Hin gargaaramta, si baraara sagaleen kun. Ameen. Inni qilleensa irraan hojii hojjetu Ameen, kun. ameen, ameen. Eeyyee, halleluuyaa. Dhugaadha. Si gargaara la Waaqayyotu. Ameen. Ilammayyuu mee kottaa dhaggeeffadha. Dirqama keessan ba'a. Share share godhaati. Groupitti share share godhaati. Dirqama keessan ba'a. Sagalee kana Waaqayyo jireenya nama baay'ee hin fayyisa. Ameen. Sagalee kana Waaqayyo jireenya nama baay'ee hin dhaaba. Ameen. Sagalee kana Waaqayyo cumaa nama baay'ee hin bana. Ameen. Sagalee kana Waaqayyo seenaa nama baay'ee hin geeddara. Ameen. Sagalee kana Waaqayyo mee nama hin diba. Sagalee kana Waaqayyo mee Ameen. abjuu nama deebisa. Ameen. Sagalee kana Waaqayyo mee maqaa badee deebisa. Ameen. Jilba badee deebisa. Ameen. Abjuu badee deebisa. Ameen. Eebba badee deebisa. Ameen. Haleluuyaa, sagaleen dhufeera. Haleluuyaa. Ilaa obboleettii koo. Phaawulos duukaa kan turan namooti hundumtuu du'a ofirratti eega ture. Badiisa ofirratti eega ture. Yoom nyaatamna jedha waan qaban harcaafatanii. Ilaa isatu ofirratti eegaa jirtu irratti sagalee sii dubbadha. Maal sodaachaa jirta? Maal sodaachaa jirta? Yes. Maal sodaachaa jirta? Hello, Phaawulos ilaa Rasikama. yoo dhanni Abrahaam akka jedheen ani jedheen kan jilba koo keessaa ba'u miti jedheen. Ameen. Alaazaar nama mana kootu na dhaaluuf jedhe jedheen. Garuu sagalee qaba jedhe. Garuu kakuu qaba jedhe. Halaal. Waaqayyo akkanattiin jedhe. Lakki jedhe, lakki yaa Abrahaam jedhe. Nama sagalee qabu jedheen. Raka Sagaleetu soko. dhaala jedheen. Yaa. Nama Raka sagalee soko. qabu sagaleetu dhaala jedheen. Ameen. Nama kakuu qabu Ameen. kakuusaatu dhaala jedheen. Ameen. Wanta ati argitu Ameen. waan biraa sittaa fakkaatu jedheen. Wanta ati ijaan argaa jirtu Alaazaar nama Damaasqoo haa ta'u jedheen. Ameen. Garuu jedhe Ameen. inni sin dhaalu jedheen. Sin dhaalu. Akkuman dubbadhe jedhe isa jilba kee kiyaa ba'utu si dhaala jedheen. Sagalee koo si dhaala jedheen. Isan sila jedhe si dhaala jedheen. Amma Hin laara sodaatin jedheen. Ameen. Ani gaachana keeti jedhin. Ameen. Hin dhaalamtu ati jedheen. Ameen. Kan si dhaalu sagalee kooti. Ameen. Kan si dhaalu kakuudha. Ameen. Kan si dhaalu sagaleedha. Ameen. Kan si dhaalu dubbii koodha. Ameen. Dubbadhaa ofirratti. Ameen. Sagalee kenna dhaala jedha. Yaa. Kakuun qaba jedha. Sagaleen qaba jedha. Jechaan qaba jedha. Ergaan qaba jedha. Ameen. Waamichaan qaba jedha. Ameen. Maasiin jedhe Waaqayyo. Mana keetiin maal jedhe? Waa'ee fayyaa kee maal jedhe? Waa'ee bultoo kee maal jedhe? Laa Waa'ee gaa'ila kee maal jedhe? ba, ba, ba. Waa'ee bara kee maal jedhe Waaqayyo? Ameen. Hin dhaalamtu. Ameen. Sanni jedhe si dhaala. Ameen. Kinni diinni jedhe sin dhaalu. Ameen. Inni biyyi lafaa jedhe sin dhaalu. Ameen. Innati si do'atte sin dhaalu. Ameen. Dukkanni kun sin dhaalu. Ameen. Lolli kun sin dhaalu. Ameen. Abaarsi kun sin dhaalu. Ameen. Diinni kee sin dhaalu. Ameen. Lolli sirra jiru sin dhaalu. Laara Lolli si seka mudate sin dhaalu. shee. Dhukkubi si mudate sin dhaalu. Laara tokko Abaarsi si bara mudate tokko. sin dhaalu. Ameen. Sin dhaalu. Ila. Hin dhaalu jedhi saba kana. Ila akkanaan jedhu saba kanaan naan jedha. Ameen. Namni baay'ee sodaa keessa jira. Garuu galgala kana naan jedhe Waaqayyo. Ameen. Waan jireenya sodaatu jireenya isaaniitti gadhiifamee jira. Okkonomitti sodaatu. Kadhatanii sodaatu. Hojjetanii sodaatu. Akkaman ta'a jedhudha. Namoota baay'ee garuu sagalee kanaan buteen ol baasanaan jedha. Ameen. Laarasee kana. Meeqa Sagalee kana too dhaga'ameera. Hallelujah. Namoonni baay'een fayyaa jiru. Ameen. Namoonni baay'een immoo gargaaramaa jiru. Naan jedha. Ameen. Laarasee kana. Rakkataa yaalaa baba. Egaa maaltu taa'ee jennaan Rakkataa yaalaa hin booda. sodaatiin. Hin sodaatin. Hin sodaatiin jechaa jira. Hin sodaatin Hafuurri jechaa jira. Waaqayyoo mee dhukkubichi sin ajjeesu jedhinaan jechaa jira. Ameen. Macaafni qulqulluun maal jedha? Waan darbetti hin qabamiina. Ila kunoo ani waan haaraan godha jedha. Ameen. Ila kaleessa galama hin Ameen. qabdu yoo ta'e amma Waaqayyo waan haaraa godha. Amma haaraatu ta'e. Eeyyee, haleluuyaa. Samii gadi waan haaraan hin jiru, garuu Waaqayyo waan haaraa gochuu hin danda'a. Saba Waaqayyo. Siif. Mana keetiif, jireenya keetiif, elame deemsa keetiif Waaqayyo waan haaraa qaba. Ameen. Karaa namni dhabe jira. Ameen. Itti cufamee wanti namni jiru jira. Ameen. Iddoo kanattu namni waan hojjennu naf jira. Ammasii waan haaraatu jira. Ameen. Mana keetti waan haaraatu jira. Ameen. Gaa'ila keetti waan haaraatu jira. Ameen. Ila galgala kana waan haaraatu jira. Ameen. Ila wanti urjii gadii akkasumaan jedha. Wanti urjii gadii wanti haaraan hin jiru jedha. Nama harka wanti haaraan hin jiru. Beektota harka wanti haaraan hin jiru. Waaqayyo harka garuu wanta haaraa jira. Ameen. Waaqayyo harka garuu waan haaraa jira. Ameen. Kalee haaraa jira. Ameen. Ija haaraa jira. Ameen. Fayyaa haaraa jira. Ameen. Harka haaraa jira. Ameen. Mul'ata haaraa jira. Ameen. Ila Waaqayyo sagalee isaan galgala kana. Ameen. Mana keetti haaraa godha. Ameen. Waan haaraa harka kee keessa galcha. Ameen. Mul'ata haaraa sirka galcha. Ameen. Namooti abdii kutattani. Ameen. Bakka jettanii harka laachaa jirtani. Hiyaa. Waaqayyo humna kee haaressa. Ameen. Waaqayyo mul'ata kee haaressa. Ameen. Waaqayyo fayyaa kee haaressa. Ameen. Waaqayyo abjuu kee haaressa. Ameen. Maaloo haaraa jedhi. Ameen. Haaraa jedhi. Haaraa. Haaraa jedhi. Haaraa. Mana kee irratti Masika haaraa. roto. Bara kee irratti Lara haaraa. lora Fayyaa kee labara. irratti haaraa. Ilara Mul'ata toko kee irratti mama. haaraa. Lara sika malabora daba kee aseeva. Eeliyaas tula akka godheen baqqaa nagaa jedheen. Nagaa baqqaa jedheen. Ani abboota koorran caalu jedheen. Nagayeera baqqaa jedheen. Fixadheera jedheen. Dhaqee ciise. Waaqayyo gooftaan akka jedhe lakki jedheen kan kee haaraa godheen jalqaba. Ameen. Sichi iyyuu deemta. Ameen. Sichi tajaajilta. Eeyyee. Ganaa namoota naa dibda. Eeyyee. Ganaa iyyuu dibda. Ameen. Ganaa Elsaa'iin dibda. Ameen. Ganaa tajaajilta. Ameen. Ganaa tajaajilta. Lara Ganaadha kan kee haaraa godheen si kaasa. Amala Humna kee naaressa. Ameen. Mul'ata kee naaressa. Ameen. Abjuu kee naaressa. Ameen. Ergaan sii qaba galgala kana. Ameen. Manni kee naara'a. Ameen. Abjuun kee naara'a. Ameen. Barri kee naara'a. Ameen. Fayyaan kee naara'a. Ameen. Haaraa taatee kaata. Lara sika. Iyyaasuudhaan maal jedheen? Iyyaasuun akka jedheen ani hin dulloomne jedhe Iyyaasuun. Innaan lakkisa ani jaarsa miti jedheen. Ani humni koo ganaadha jedheen. Yaa. Humni koo haaraadha jedheen. Ameen. Ganaadha kan koo jedheen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Saba kana Waaqayyo haaraa godhee kaasa. Yes, Mul'ata hallelujah. haaraatti kenna. Lara Fayyaa sika mara haaraatti toko. kenna. Ilara. Warra iji koo jedhan ija haaraa. Ameen. Warra harka koo jedhan harka haaraa. Ameen. Warra miilla koo jedhan miilla haaraa. Ameen. Warra garaacha jedhan garaacha haaraa. Ameen. Warra kalee jedhan kalee haaraa. Ameen. Waaqayyo waan hunduma haaraa godha. Ameen. Waaqayyo haaraa godha. Ameen. Mana keetti haaraa godha. Ameen. Bara keetti haaraa godha. Ameen. Arabababababa. Ilaamee nama Waaqayyo. Dubbadhu ishii. Akkiiru. Ilaa macaafa qulqulluu akka Phaawulos maal jedhe beektan? Ani wangeelumatti illee yoo jedhe. Illeeyya'u. Maaliif beektaa? Inni humna Waaqayyoo ta'edha. Haleluuyaa. Ani wangeelatti illee yoo. Ameen. Waan barbaade yoo ta'e iyyuu inni humna Waaqayyooti. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Namni amane jira wangeelatti kan amanu wangeela isa Phaawulos waan lallabaa turan isa abboonni darban lallabaa jiran namni itti amane jira. Namni amma galgala kana Waaqayyo si baay'isu jira. Ameen. Sagalee kana dhagaatu jirtu. Ameen. Namni humni kee deebi'u jira. Ameen. Namni abdiin kee deebi'u jira. Ameen. Qoy qoy, dirqama kee bayi, share godhiiti dirqama kee bayi. Namni baay'een share gochaa hin jirtan, dirqama kee bayi. Haleluuyaa. Ameen. Gooftaa Yesuusin beekii beekuu baadhu, Musliima ta'e, Ortodoksii ta'e, sagaleen kun si fayyisa. Ameen. Sagaleen kun fayyina of keessaa qaba. Ameen. Sagaleen kun jireenya. Ameen. Sagaleen kun mee lubbuu namatti deebisa. Sagaleen kun mee karaa namaa baasa, cufaa namaa bana. Seenaa namaa geeddara, maqaa namaa geeddara. Haleluuyaa. Ameen. Jira Yesuus. Ameen. Ilaa dhaggeeffadhaa. Luqaas boqonnaa 9 irratti akka jedhe gooftaan ilaa akka godhe bartoota jedhaan akka isaan dhaqanii mootummaa Waaqayyoo lallabaniif, akka isaan dhukkubsattoota fayyisaniif, akka isaan hafuura hamaa baasaniif aboof humna kennee fedhaan. Ameen. Wangeelli kun aboo Waaqayyoo of keessaa qaba. Ameen. Humna Waaqayyoo of keessaa qaba. Ameen. Wangeelli kun, wangeela nuyi amma dubbachaa jirru, ogummaa namaa miti, saayinsii namaa miti. Dandeettii namaa miti. Ameen. Dandeettii beektotaa miti. Ameen. Dandeettii beektotaa ol isa ta'e. Ameen. Saayinsii biyya lafaa ol isa ta'e. Ameen. Bishaan daadhiitti humna geddere. Ameen. Humna ittiin galaanarra deeman. Ameen. Humna ittiin qilleensarra deeman. Ameen. Humna kana of keessaa qaba wangeelli. Ameen. Ilaa dhaggeeffadhaa. Ameen. Gooftaan Yesuus Kiristoos Ameen. iji namaa utuu ilaalu Ameen. humna Waaqayyoon guutamee waan jiraatuuf Ameen. inni humna Waaqayyoo waan ta'eef utuu iji namaa ilaalu Ameen. gravity lafaa gadhiisee ol ka'e. Ameen. Amma ammaatti namni qilleensarra deeme hin jiru. Ameen. Namni qilleensarra deemus hin jiru. Namni bishaanirra deeme hin jiru. Namni bishaanirra deemus hin jiru. Garuu humna Waaqayyootiin hin danda'ama. Garuu. sagalee Waaqayyootiin hin danda'ama. Ameen. Sagalee Waaqayyoo humna Waaqayyooti. Humna kana sitti dubbachaa jirra. Billaan, ameen. Bilila dhugaan siin jedha. Akka jedha dhuguma sagalee Waaqayyoo jedhama. Ximitiyoos irratti akkana jedha. Sagalee Waaqayyoo billaa qara lama qara qabu gararraa qaramaadha jedha. Yaa. Abidda. Kanaaf sagalee kanas irratti dubbachaa jirra. Sagalee kanas irratti dubbachaa jirra. Mana kee irratti dubbachaa jirra. Humna Waaqayyoo kana dubbachaa jirra. Dubbii Waaqayyoo kana dubbachaa jirra. Word qofaa immoo miti. Sagalee duwwaa miti. Humna qaba of keessaa. Ameen. Humna fayyisuu of keessaa qaba. Asiinis. Humna jijjiiruu of keessaa Qilleensa qaba. kanarraanis. Humna qaba laa. Laafima kanarraan. Humna qaba. Humna qaba. Humna fayyisuu of keessaa qaba. Humna qaba. Argitee hin Ila akka jedhe. Ila akka jedhe. Ila akka jedhe. "Naa'on koo na jalaa dhukkubee jira" jedhee gooftaatti mannaani, gooftaan dhufee sii fayyisaa jedhe. Innaan akka jedhan gafti dhibbaa kun, "Lakki," jedheen, "sagalee kee ergi, naa'on koo hin fayyaa." Sagalee kee ergi malee naa'on koo hin fayyi. Amma sagalee kana otoo dhagaanii fayyuu danda'u ree? Fayyaa jirta. Eeyyee. Namantaa fayyaa jirta. Obboleettii koo fayyaa jirta. Kun humna Waaqayyooti. Seenaa kee geddera. Mana kee hin geddera. Ulfinatti si geddera. Eebbatti si geddera. Mo'ichatti si geddera. Abaarsa sana sirraa caccabsa. Ameen. Lola sana sirraa caccabsa. Ameen. Wallaansoo sana sirraa caccabsa. Ameen. Bubbee sana sirraa gab godha. Ameen. Mana kee irraa gab godha. Ameen. Jireenya kee irraa gab godha. Dhukkuba sana sirraa gab godha. Ameen. Ilaadhaan na gubaa sana gab sirraa godha. Ameen. Sirraa gab godha. Ameen. Waraansa sana sirraa gab godha. Ameen. Maaliif jennaan humna Waaqayyooti. Ameen. Humna Waaqayyooti. Ameen. Aboo Waaqayyooti. Ameen. Aboo Waaqayyooti. Ameen. Seexanni duran dhaabatu. Lolli duran dhaabatu. Ameen. Eenyu dura dhaabachuu hin danda'u. Ameen. Dubbadhu irratti, nama Waaqayyoo. Ilaame, akkanaan jechaa jiru. Hafuurri koo ila akkanaan jechaa jiru amma isaatii kan namoonni baay'een yaalaniis kadhataniis humna isaaniitiin kan dadhaban namoota baay'eetu jiru. Har'a galgala kan humna wayiin irratti dabal humna sanaan garuu mo'icha hin argatu naan. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Sirraamu maqaa Yesuusiin. Ameen. Humni mo'icha sii laatu. Ameen. Humni diina kee fuulduratti mo'icha sii laatu. Humni ati ittiin dorgomtee ittiin fiddee hin dadhabne ittiin mootee bukkee darbitu galgala kana maqaa Yesuus Kiristoosiin si haa argatu. Ameen. Na waame si haa argatu. Ameen. Abidda waame. Ameen. Abidda fayyinaa waame. Ameen. Abidda mo'ichaa waame. Ameen. Mana kee irratti. Ameen. Jireenya kee irratti. Ameen. Mo'icha, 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 mo'icha waameera galgala kana maqaa Ameen, Yesuus ameen, Kiristoosiin. ameen, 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 ameen. Laaraatoo kamaara loora laboose kama mama. Eva laba dara bora laba gaba diara. Hallelujah. Hallelujah. Amma ammaatti hin milkoofne, hamma ammaatti nan dadhabe malee waan tokko irra hin geenye namoonni jettan yoo jiraattan, amma yeroo kana galgala kanaa kaasee Waaqayyo kan naan jechaa jira. Ameen. Nama baay'eedhaan mo'icha nan laadha naan jedha. Ameen. Lafa sagaleen kun ga'eetti namni baay'een hin fayyu. Ameen. Namni baay'een hin gargaarama. Ameen. Namni baay'een garuu karaa isaanii hin argu. Ameen. Yes, hallelujah. Ameen. Miidiyaa kanarraan hordofaa kan jirtan. Ameen. Chaanaalii kanarraan hordofaa kan jirtan. Ameen. Amma sagaleen kun sin bira ga'a. Ameen. Amma sagaleen kun eessumatti sin bira ga'a. Ameen. Amma sagaleen kun mo'icha isinii laata. Ameen. Fayyaa. Ameen. Fayyaa. Ameen. Fayyaa. Ameen. Maatii keessan illee dhibirri keessan irra rakkina keessa kan jiru dhaabbadhaa fi amantiidhaan dhaabbadhaa fi amma sagalee kana utoo dhageessanii dhaabbadhaa fi Ameen. darbee fayyisa, amantiidhaan dhaabbadhu malee Ameen. darbee gargaara, Ameen. darbee hiika, Ameen. darbee seenaa geeddara, Ameen. darbee bu'aa sirraa buusa, Ameen. darbee seenaa kee geeddara, darbee ol qaba. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Kanaaf ilaa amma dubbadhaa, ofirratti, mana keessan irratti dubbadhaa. "Sagaleen naa dhufeera" jedha. "Sagaleen Waaqayyoo naa dhufeera. Ani humni koo haareereedha. Abjuun koo haareereedha. Humni koo haareereedha. Ani ka'eereedha." Siree dhukkubaarra kan jirtu, ka'i maqaa Yesuusiin. Ameen. Ani ka'eereedhi, ka'i maqaa Yesuusiin. Mul'ata kee irratti abdii kutattee kan jirtu yoo jiraatte, ka'i. Dubbadhu, nama Waaqayyo, ka'i jedhiin. Ka'i maqaa Yesuus Kiristoos. Ka'i lafa jirtu. Ka'i maqaa Ka'i Yesuus. lafa jirtu maqaa Yesuusiin. Ka'i maqaa Yesuus. Ka'i lafa jirtu. Ka'i maqaa Yesuus. Ka'i lafa jirtu, dhukkuba keessa hospitaala keessa kan jirtan, Ilaa, ka'i. hordofaa kan jirtan, Kaa. biyya garaagaraa kan jirtan, Kaa. humni keessa nyaatamee kan Humna jiru, maqaa Yesuusiin. abdiin keessa nyaatamee kan jiru, Humna maqaa abjuun Yesuusiin. keessa nyaatamee kan jiru, Humna maqaa Yesuusiin. ayyaanni keessa nyaatamee kan jiru, Humna maqaa Yesuusiin. abbomeera, kaa. Kaa. Kaa maqaa Yesuus Kaa Kiristoos. maqaa Yesuusiin. Ka'i maqaa Yesuus Humna Kiristoos. maqaa Yesuusiin. Ka'i maqaa Yesuusiin. Humna maqaa Yesuusiin. Karaa waatu si dura jira. Eebbatu dura kee jira. Ilma duree keenya akka jedha karaatti naftu jedha. Haleluuyaa. Ameen. Macaafni Qulqulluun gaafa dubbatu waan Waaqayyo warra isa jaalataniif qopheesse iji namaas gurri namaas takkaa hin dhageenye. Ameen. Ganaa biyya guddaatu si hafa. Ameen. Ganaa yoom jiraatte jireenyatu si hafa. Ameen. Ganaa yoom guddatte guddinatu si hafa. Ameen. Ganaa ulfinatu si hafa. Ameen. Nagaatu si hafa. Raala roota daakoola baalaa roota kiyamama. Har'a galgala kana ajajeera. Har'a galgala kana ajajeera. Har'a galgala kana ajajeera. Har'a galgala kana ajajeera. Ajajeera, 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 ajajeera. Laaraa shookamaa tookamaa. Ilaa, Phexros akka jedheen, warqeef meetii hin qabnu. Waan qabnu siif laanna. Maqaa Yesuusitiin ka'i, deddeebi'i. Ameen. Ilaa, lafa dhaabattee ka'i. Ameen. Galgala kana lafa dhaabatee businessiin kee haa ka'u. Ameen. Lafa dhaabatee mul'ati kee haa ka'u. Ameen. Lakkii fudhadhu, maqaa Yesuusiin haa ka'u. Ameen. Wuu! Ameen. Haa ka'u maqaa Yesuusiin. Ameen. Lafa dhaabattee ka'i. Ameen. Ka'i jedhiin. Ameen. Ka'i lafa dhaabattee. Ameen. Ka'i. Ameen. Dubbadhu, atis nama Waaqayyoo na duukaa. Yes. Sagalee kana dhagaa kan jirtu dubbadhu. Mul'ata kee irratti dubbadhu. Kai. Fayyaa kee irratti dubbadhu. Kai. Seeliin du'e haa ka'u. Ameen. Mul'ati du'e haa ka'u. Kai maqaa Yesuus. Ayyaanni du'e haa ka'u. Kai maqaa Yesuus. Abjuun du'e haa ka'u. Kai maqaa Kan Yesuus. seexanni ajjeese. Kai maqaa Kan Yesuus. namni ajjeese. Kai Yesuus. Kan haalli ajjeese. Kai maqaa Kan barri Yesuus ajjeese. Kiristoosiin. Kan namni ajjeese. Kai. Kai maqaa Yesuus. Hin qaamna galgala kana. Ameen. Humna maqaa Yesuusiin hin kaasne. Ameen. Kai dhaabadhu. Ameen. Kai tajaajili. Ameen. Kai faarfadhu. Ameen. Lallabaaf kai. Abidda. Weedduuf kai. Abidda. Faarfannaaf kai. Abidda. Dhugaa ba'uuf kai. Abidda. Hojii Waaqayyoo hojjechuuf kai. Abidda. Kai mana kee geggeeffadhu. Abidda. Kai gaa'ila kee geggeeffadhu. Abidda. Kai, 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 kai. Abidda si kaasu. Nan kaasa jedhe Waaqayyo. Abidda si kaasu. Nan kaasa jedhe Waaqayyo. Yes, ameen. Namoota baay'een kaasa jedhe Waaqayyo. Ameen. Warra dhaabatantu jira. Ameen. Deemsan itti fufsiisa. Ameen. Warra abdii kutantu jira. Ameen. Abdii isaaniin kaasa. Yes. Warra deddeebi'aa jiran. Ameen. Booddeetti deebi'uu barbaadan. Ameen. Warra abdii kutatan. Ameen. Firan qabu kan jedhan. Ameen. Humnan qabu kan jedhan. Ameen. Beekumsaan qabu kan jedhan. Ameen. Naagame kan jedhan. Ameen. Haaraan godha jedhe Waaqayyo. Ameen. Mul'ata isaanii haaraa godha. Ameen. Bara isaanii haaraa godha. Ameen. Mul'ata isaanii haaraa godha. Ameen. Jireenya isaanii haaraa godha. Ameen. Abjuu isaanii haaraa godha. Ameen. Kaayyoo isaanii haaraa godha. Nama Waaqayyo. Ila, namoota 17 naan jedhe. Abjuu gaggaariota qabanii haalli wanti isaan keessa jiran harkaa kan fudhatamedha. Galgala kanan deebisaaf naan jedhe Waaqayyo. Amma galgaluma kanan itti deebisa. Ameen. Abjuu isaanii galgala kana deebi'a. Ameen. Hin deebi'aaf naan jedhe Waaqayyo. Ameen. Yes, hallelujah. Hallelujah. Hin deebi'a abjuu isaanii. Hallelujah. Abjuu dhimma Boojuu baasu. deebisa Waaqayyo. Yaa, abjuu dhalootaa. Abjuu waa godhu. Ameen. Abjuu bu'aa buusu. Ameen. Abjuu biyyaa. Ameen. Abjuu addunyaa. Ameen. Abjuu dhalootaa harka jirutu harkaa fudhatame. Ameen. Garuu galgala kana nan deebisa naan jedhe Waaqayyo. Deebi'a maqaa Yesuus. Yaa, hallelujah. Ilaa, sittan hima. Isa seexanni sirkaa fuudhe Waaqayyotu sitti deebisa. Yaa. Waaqayyo harka keetti deebisa. Laara, Namaan laara, kan sirkaa fuudhame. Laara soka mara. Jechaan kan sirkaa fuudhame. Laara, Obboleessi laara. buusanii kan sirkaa buusan. Laara, laara. Mul'ata sirkaa bu'e. Galgala kana Waaqayyo sitti deebise. Ameen. Ayyaana sirkaa bu'e. Ameen. Waaqayyo galgala kana sitti deebise. Ameen. Mul'ata sirkaa bu'e. Ameen. Waaqayyo galgala kana sitti deebise. Jesus, laara Mana soka keetti mara. deebiseera. Laara laara ta. Ilaa, sittan hima. Milikkita siif haa ta'u. Abjuudhaan sitti deebi'a. La. Abjuudhaan sitti deebi'a. Yaa. Amma kaka'umsa addaa sitti gala. Laara loora. Hinaaffaa addaa sitti gala. Amu laara laara. Bakka ka'eera jetta. Laara loota. Hinkaata deebitee. Laara loota. Ilaa, hinkaata maqaa Yesuus. Ameen. Hinkaata maqaa Yesuus. Laara loota. Namni faarfannaa dhiifte faarfachuu jalqabda. Ameen. Lallaba kan kutte lallabuu jalqabda. Ameen. Daldala kan addaan kutte daldaluu jalqabda. Kan abdii kutatte gaa'ila keetti. Laara. Ilaa, dhugaan jedhan, gaa'ila abdiitti kutatame Laara galgala kana ijaarama. Laara Abjuu abdiin itti kutatame Laara galgala kana ijaarama. Ameen. Fayyaa abdiin itti kutatame Ameen. galgala kana ijaarama. Ameen. Wanta dhiistee biraa deebite Ameen. Waaqayyootu olitti deebisa. Ameen. Ilaa, waan citeetu jira, Waaqayyo olitti deebisa. Hin deebisa Waaqayyo. Akkasitti olitti deebisa. Yaa. Ilaa, sagalee isaan olitti hodha Waaqayyo. Ameen. Waan gargar fagaate Ameen. walitti fida Waaqayyo. Ameen. Yaada gargar fagaate Ameen. walitti fida Waaqayyo. Ameen. Walitti deebisa Waaqayyo. Ameen. Mana keetti waa olitti deebi'a. Ameen. Mana keetti waa olitti qabama. Ameen. Ameen. Ilaa, macaafni qulqulluun Wuy! nan amane kanaafan dubbadhe. Ameen. Ilaa, nan amane kanaafan dubbadhe. Ameen. Ani xiqqoo amanne dubbanne. Dhageenye dubbanne. Ameen. Isaanoo nama amaneef maaltu ta'a? Wanti hundumtiyyuu hin danda'amu. Ameen. Nama amaneef immoo sirumayyuu wanti hundumtiyyuu hin danda'ama. Nan amane. Amalaa jirtu, nan amane ani irra galgala kana. Akkasin gargaaru. Akka lafa sin kaasu. Akkasin fayyisu. Akka hidhaa keessa liiku. Akka seenaan lafa geeddaramu nan dhagee nan amane. Kanaafan dubbadhe. Ameen. Ammayyuu nan dubbadha. Ameen. Naggaraallu amma Ameen. qusina si tanaggaru. Ameen. Halleluuyaa. Ameen. Amma gurri isaanii kana dhagaa kan jiru. Ameen. Dhukkubni keessan ta'u. Ameen. Rakkinni mana isaanii hin ta'u. Ameen. Ilaamame yaaddoo mana isaanii hin ta'u. Ameen. Hin ba'a galgala kana. Ameen. Sirraa ba'a galgala kana. Ameen. Ilaamame akka gootu sirraa ba'a ilala. Ameen. Galgala kana mana kee hin ta'u. Ameen. Lamati jirtu hin ta'u. Ameen. Sirraa ba'a. Ameen. Lekaase kaboo kabada shukama. Ameen, ameen, ameen. Ameen. Ilara lara la kama. La kama na so kama. Amula la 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 la. La kota kata to. Imama mana to kama la to. Ita koshika la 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 do kama ma. Hallelujah. Ameen. Ilame nama darbee deemutu jira. Ameen. Har'a galgala kanaa ka'ee lafa nama deemee darbee deemutu jira. Ameen. Waaqayyotu humna naa ta'e jedhee. Ameen. Waaqayyotu na dabarse jedhee. Ameen. Waaqayyotu jireenya koo ta'e jedhee. Ameen. Nama darbee deemutu jira. Ameen. Faarfannaa kana dhaggeeffatanii laata? Ameen. Sagalee kanan si'a tokko hiraaf. Ilaa, dhaggeeffadhaa. Waaqayyo akkamitti seenaa keessan geddera. Inni kan biraan waan xinnoo ati mana keessaa qabdu. Ameen. Mul'ata xinnoo ati qabdu. Abjuu xinnoo ati qabdu Waaqayyo gooftaan. Ilaa, sirkatti baay'iseeti seenaa kee gaddara. Amma kana booddee yoo amante, nama Waaqayyo, yoo amante, laa, sagaleen kun sirratti hojjeta. Xinnoo ati qabdu Waaqayyo hin baay'isa. Waaqayyo gooftaan maccaa xinnoo ati qabdu maal godha? Hin baay'isa Waaqayyo. Ilaa, dhaggeeffadhu. Hin baay'atta kana booddee. Ameen. Ilaa, amma nan baay'adha. Nan baay'adha. እንበዛለን። Hin bazaallen. Dhugaan siin jedhaan, hin amanta taanaan baay'achuutu ta'a mana keetti. Ameen. Birriin sirkatti baay'ata. Ameen. Nagaan sirkatti baay'ata. Ameen. Mul'ati sirkatti baay'ata. Ameen. Fayyaan sirkatti baay'ata. Ameen. Waan ati qabdu hundinuun baay'ata. Ameen. Baay'achuun mana keetti haa ta'u. Ameen. Baay'achuun mana keetti haa ta'u. Ameen. Nagaan kee haa baay'atu. Ameen. Fayyaan kee haa baay'atu. Ameen. Mul'ati kee haa baay'atu. Ameen. Abjuun kee haa baay'atu. Ameen. Ilaa, Waaqayyo waan ati qabdu baay'iseeti. Ameen. Idaa kee sirraa kaffala. Ameen. Doorsisaa kee sirraa deebisa. Ameen. Doorsisaa kee sirraa deebisa. Ameen. Hiyyeessa jedhanii si doorsisu taana. Ameen. Dhabaa jedhanii si doorsisu taana. Dhukkubfataa jedhanii si doorsisu taana. Milaamee, dhuguman siin jedhama. Hin danda'u jedhanii si doorsisu taana. Waan ati qabdu baay'iseeti. Ameen. Doorsisaa kee sirraa deebisa. Ameen. Mana kee irraan deebi'a. Ameen. Fayyaa kee irraan deebi'a. Ameen. Mul'ata kee irraan deebi'a. Ameen. Abjuu kee irraan deebi'a. Ameen. Maaloo, hin baay'ata jedhaa namni hundinuu. Hin baay'ata. Hin baay'ata. Hin baay'ata. Hin baay'ata kana Hin baay'ata. waan gootu hin dhabu. Warra amananii fi Hin dhabdu. nan baay'isa. Garamitti yaa hin baay'isa Waaqayyo. Waaqayyotu baay'isa. Laphee korra kaa'eera. Dhugaadha. Hin baay'isa Hin Waaqayyo. baay'ata. Waa isaan qabanii warra amananii fi nan baay'isa jedhe Waaqayyo. Ameen. Xinnoo qabu Hin nan baay'isa. baay'ata. Ilaa, dubartattiin akkas goote. Yoo yaadatta ta'e, nama Waaqayyo. Anii fi mucaan koo nyaannee kan duuf jennutu jira jetteen. Xinnoo tokkotu jira jetteen. Dubartattiinis zayitii cuggee xinnoo keessa jirtu tokkotu jira jetteen. Garuu Waaqayyo dhufee baay'ise. Hin baay'ise. Galgala kana Waaqayyo. Dubartii ishee daakuu qonye tokko Maarree. du'a eeggatti turte. Maarree. Har'aan booddee waan nyaannu hin qabnu kana duwwaadha. Nyaannee Namni duwwaa. Waaqayyo amma sagalee fuudhee dhaqeef. Sagalee fuudhee Har'aan kalee deeni namni du'us hin jiru jedheen. Kanuma nyaanna jedheen. Faltii fi jedheen. Annan nyaadha. Dursee nyaadha. Atis Achii nyaadha. Ati fudhanni keessa hin nyaattu. Kana booddee Hin dhumu. waggaa 3f ji'a 6 Hin nyaatan. hin dabagdabdu jedhee. Sagaleedha kaa. Hin baay'ata. Halloo. Daakuchi hin baay'ata jedhee. የእግዚአብሔር ቃል ነው። Hallelujah. አልቅን እኮ። Sagalee qabna. ላታ Sagaleetu ላታ birrii kee irratti dabalame. Sagaleetu fayyaa kee irratti dabalame. Kanaaf ati hin duutu. Ameen. Hin duutu. Ameen. Manni kee hin badu. Ameen. Jireenyi kee hin badu. Ameen. Gaa'illi kee hin badu. Ameen. Bultoon kee hin badu. Ameen. Barri kee hin badu. Ameen. Fuuldurri kee hin badu. Ameen. Hin badu. Ameen. Hin badu. Ameen. Hin baay'ata malee hin Jesus. badu. Jesus. Hin baay'ata malee hin badu. Jesus. Nan badan jedhi. Jesus. Badduun ba'an jedhi. ላራስ ባባባባ Waaqayyo sagalee kanaan nu eebbiseera. Mee faarfannaa kanaan immoo jireenya keenya wajjin wal nyaachifna. አሜን። Haleluuyaa. Ba, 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 ba. Share, share godhaa. Rakasso koplo komana to komana. Detakos kababababababa sokomana rota. Latako sokomarata. Helarata kosek. አላለቀም ገና፣ ይቀጥላል፣ ገና ይቀጥላል፣ ይቀጥላል። እኔ የጀመረው ይቀጥላል ገና። ከወህኒ ቤት ወጣ አስቸኮሎት። እግዚአብሔር ከሰማይ ወረደላቸው። ሞቷል የተባለው ነፍሶ ጠበቃች። በጅምር የሚቀር ሕልም የለኝም እኔ፣ ሕልም የለኝም እኔ፣ ሕልም የለኝም እኔ። መንገድ ላይ የሚቀር ሕልም የለኝም እኔ፣ ሕልም የለኝም እኔ፣ ሕልም የለኝም እኔ። ሰፈር ላይ የሚቀር ሕልም የለኝም እኔ፣ ሕልም የለኝም እኔ፣ ሕልም የለኝም እኔ። ተወርቶ የሚቀር ሕልም የለኝም እኔ፣ ሕልም የለኝም እኔ፣ ሕልም የለኝም እኔ። ነው ያየሁት። ትክክል ነው ያየሁት። ትክክል ነው። ትክክል ነው። ቃል ያለው አይሞትም። ቃል ያለው መንገድ ላይ አይቀርም። ቃል ያለው ይሻገራል፣ ይደርሳል፣ ይወርሳል። ወራሾች ነን እኛ። የከለከለኝ እግሬ ላይ Ilaa karaatti naftu. Ila karaatti naftu ati. Ati karaatti naftu. Ameen. Karaatti nafu. Karaatti naftu ati atumti manaatti naftu. Hin hafu maqaa Yesuus. Dhiigatu si bite. Ameen. Sagaleetu waaqarraa dhufe. Ameen. እግዚአብሔር ነው ተናገረ። አሜን። መንገድ ላይ አትቀሪም። Ameen. መንገድ ላይ አትቀሪም። Ameen. እግዚአብሔር ነው ተናገረ። Ameen. Mul'anni kee karaatti nafu ammayyuu. Ameen. Ameen. Ilaa obboleettii koo karaatti naftu. Obboleessa koo karaatti naftu. Wanti barbaade si haa mudatu. Bubbeen kamuu sirratti haa ka'u. Waaqayyo bubbichuma keessa karaa sii qaba. Ameen. Waama nama miidhu sana keessa Waaqayyo karaa sii qaba. Wallaansama sana keessa Waaqayyo karaa sii qaba. Mee faarfannaa kana mooliijjiin faarfanna faarsaa tokko faarsaa namatti tolu tokkoon qaba. አስገብቶ Ela. Maaf karaatti naftu? Waaqayyotu lolaa keeti. Waaqayyotu lolaa keeti. Lolaa kooti. Isatu dubbate, isatu lolaa keenya. Nuu lole, diina baay'ee nu oolche, salphina baay'ee nu oolche, yaada diina baay'ee lafatti naqe. Yesuus garuu machaan nu dhaabe. Ilaa keedhe. Bara Yoosaabeet sana Waaqayyo mul'ataan ila Waaqayyo mul'ataan mucaa tokkotti utuu isaa walitti qabamanii kadhachaa jiranii dhufee itti dubbateeti lolichi kan keessan miti kan Kan Waaqayyooti. jedhe Waaqayyo jedhe mucaan kan. Mucaa bal'inaa nama. Eega lolichi kan eenyuti? Kan Waaqayyooti. Ilaa dhugaan sin jedha. Lolli mana kee irratti dhufeeru kuni kan kee miti. Lolicha Waaqayyotu lola. Ameen. Lolicha Waaqayyotu lola. Lolli kan Waaqayyooti. Lolicha Waaqayyotu lola. Lolichi kan Waaqayyooti. Ati boojuu hirmaachuu qofadha. Kan sii lolutu Waaqayyoodha. Waaqayyo sii lola. Kan sii dubbatutu Waaqayyoodha. Waaqayyo diina kee ari'a. Kan sii dhaabbatutu Waaqayyoodha. Ati immoo teellaa deemtee boojuu hirmaatta. Haleluuyaa. Woo! Salphina kee himatu deebi'ee ulfina kee himaa. Salphina kee himatu deebi'ee ulfina kee himaa. Nama Waaqayyo ulfeesse hundumatu kenna barcuma. Nama Waaqayyo ulfeesse Share share godha, share share godha, nama biraan gaha. Waaqayyo ulfeesse hundumatu kenna barcuma. Nama Waaqayyo ulfeesse hundumatu kenna barcuma. Nama Waaqayyo ulfeesse hundumatu. Har'a akka badu. Hin baddu maqaa Yesuusin. Garaan isaan gaddu hin argin Waaqayyo wanta ni qopheesse barcuma ulfinaa jalaa dhiite jisse marga si ulfeesse barcuma ulfinaa jalaa dhiite jisse marga si ulfeesse itti dubbatini taa ilaali jaali waan Waaqayyo godhu guyyaa guyyaadhaan isin dubbatini taa ilaali jaali waan Waaqayyo godhu guyyaa guyyaadhaan afaan salphina kee himatu deebi'ee ulfina kee hima nama Waaqayyo ulfeesse hunduu. Salphina kee himatu deebi'ee ulfina kee hima nama Waaqayyo ulfeesse hundumatu kenna barcuma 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 nama Waaqayyo ulfeesse hundumatu kenna barcuma. Woo! Hilara sakamora da bara da bara da bashilara la la. Rukkanta yala baba baba. Ulfina. Ruppa baba baba. ክብር ነው የምታየኝ። Ulfina malee kan si mudatu hin jiru. ብርሃን ነው የምታየኝ። Mo'icha malee. ሃሌሉያ። ድል ነው የምታየኝ። ክብር ይታየኛል። አዎ ከፊት ያለው መሻገር ይታየኛል። Asiif achi kaattu isin dubbatini iddoo gooftaan jedhee naasumaan akkaatu. Qomoo Waaqayyoodha yartuu isheetu mul'ata. Umuriin jalloota waan dheerate fakkaata dafee gabaabbata. Umuriin jalloota waan dheerate fakkaata dafee gabaabbata. Keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa. አቤት አቤት አቤት! Keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa. Inaaftuun jibbinii. Keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa. Jallootaan jibbinii. Keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa. Lubbuu balleessu baay'ee walii galu boolla siif qotanii darbaniitti galu jiraachuu jalloota hin gaddiin garaan kee yommuu siif bari'u isaaniitti ni yaa. Daandii qajeelchee si adeemsisa ija naaftotaa lafa laalchisa balbala diina kee si dhaalchisa keenya lolaa Waaqa. Keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa. Mana keef lola Waaqayyo. Keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa, keenya lolaa Waaqa. Ilaa mana keef lola Waaqayyo. Yaa, ameen. Bara keef lola Waaqayyo. Ameen. Sirraa lola Waaqayyo. Ameen. Sirraa lola Waaqayyo. Ameen. Siif dhaabbatee lola Waaqayyo. Ameen. Ammati lola ilaalaa dhaggeeffadhu. Amma Waaqayyo lolee moo'utti immoo biiftuun akkuma hin linne seenaa Iyyaasuu irratti. Ameen. Iyyaasuu baay'isoo seenaan suni lolichi kan Waaqayyooti malee kan Iyyaasuu miti. Ameen. Eh? Waaqatu lole lola sana. Ameen. Iyyaasuun qaama isaa kenneen malee namoota achi jiranii qaama isaanii kennaniif malee kan lole Waaqayyoodha. Ameen. Waaqayyo mana keerraa lola. Ameen. Bara keerraa lola. Ameen. Ati boojuu hirmaachuu qofa. Shaaloom shaaloom. Ilaa namicha tokkotu as keessaa waa nyaatamuudhaaf jedhee baay'ee sodaataa jira. Dhuguma immoo nyaachuudhaaf jedhu. Ilasuma keessa jira naan jedha. Afurri Waaqayyo. Garuu waa'eedha waan isa walii galtee irratti nama lubbuu tokko baay'ee rakkina guddaa keessa yookiin challenge keessa nama jirudha. Nan nyaatame hamma jedhutti. Waaqayyo garuu akkan naan jedha. Hin nyaatamtu jedheen naan jedha. Ameen. Dhiibba guddaadha waan guddaadha. Hin nyaatamtu kan keen deebisa jedheen naan jedhe Waaqayyo. Haleluuyaa. Ameen. Namichi asii deebi'eere. Ameen. Hin nyaatamtu jedhe Waaqayyo. Ameen. Siifan dhaabbadha siifan dubbadha jedhe. Ameen. Amma egaa beeksisa beeksisa. Ameen. Peejii kana irratti sirbiin gadhiifamu faarfannaadha. Namoonni sagantaa kana isinitti tole komentii keessan nu kaa'uu dandeessu. Sagantaan kun akka kanatti akka isin bira ga'u hin goona. Waaqayyo carraa nu kenna. Namni baay'een asumaan hin fayyaa, namni baay'een hin jajjabaata, hin lallabama, hin farfatama. Waaqayyo isin gargaara. Peejii kana like godha. Peejii kana yoo like gootan sagantaan kun isin bira ga'uu danda'a. Share godha. Sagantaa kana nama biraan ga'a. Har'a duwwaadhaaf otoo hin taane gara biraatti illee waan baay'eetu jira. Akkasuma kana sagantaan live sagantaa Siilaam jedhu asirraan darabsa. Siilaam jechuun isa ergame jechuudha. Kan ergame ilma Waaqayyoo qabna nuyi. Ameen. Isa kana sagantaan live kamisaa fi akka isaa Itoophiyaatti galgala keessaa saa'ii 3:30rraa eegalee halkan keessa jechuudha. Live asirratti darba, asirraan hordofuu dandeessu. Live kan Zoomiitu darba, Zoomii qabna. Zoomii namoonni galuu barbaadan achi jalatti isinii barreessa. ID fi passwordii achi jala argachuu dandeessu. Linkii isiniin kaa. Qidaamee fi kamisa yeroo hundumaa galgala keessa saa'ii 3:30rraa eegalee sagantaan Siilaam jedhu peejiin asirratti darba qaxxitaa waan ta'eedhaaf asirraan hordofaa dandeessu, asirraan waa gochuu dandeessu. Qaxxitaan lammata immoo YouTubeii sagantaa Siilaam Tube jedhu, Siilaam Tube kan jedhu subscribe godha, like godha. Mata duree as jala peejii kana jala argachuu dandeessu. Siilaam Tube kan jedhu achi jala dhaqaatti subscribe fi share godha. Yoo gootan sagantaa kana argachuu dandeessu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waan Waaqayyo isinii godhe immoo asirratti dhugaa ba'a, nu jajjabeessa, commenti nu godha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Nu faana kan ture obboleessa keenya nama baay'ee jaallannu, tajaajila hin barbata, hin lallaba, ergaa Waaqayyo keessaa qabudha. Boka Daawit na faana ture. Waaqayyo isin haa eebbisu. An caalalachiisaati. Waaqayyo baraaf eebba keessa isin haa eebbisu. Nu bilbila, nu jajjabeessa, isin haa eebbisu. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Eebbifamaa. Shaaloom, Yeroo shaaloom, gaarii, shaaloom. yeroo Isin eebbifamaa jaallanna. isiniif haa ta'u. Like gochuu hin dagatina. Peejii kan akkasin bira ga'u yoo barbaaddan share gochuu hin dagatina. Kun qajeelfama keessa dhugaa isa dhumaati. Liveiin akkasirraan darbu karaa Zoomii hin dagatina. Yoo barbaaddan immoo keessan Zoomii fayyadamuu kan beektan bor amma harrimaa jimaatame. Bor galgala. Bor galgala jechuudha. Qidaamee galgala, bor galgala saayii 3:30rraa eegalee waan jiruuf asirraa hirmaachuu dandeessu. Daftanii galtanii keessaan nu barreessa. ID fi passwordii isinii ergina. Namoonni Waaqayyo isin tajaajilan akkasuma baay'eetu jira. Obboleessi koos jira. Isin haa eebbisu. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Shaaloom. Eebbifamaa.